bagattiin singay yuuneenii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota Lumee Adaamaa. Jiruuf jireenya qonnaan bultootaa fooyyessuun fayyadamummaa miseensota isaa mirkaneessuu kaayeffatee akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1989 kan hundaa'e yuuneenii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota Lumee Adaamaa baga bara haaraa bara 2018tiin nagaan isin gahee barri haaraa kun bara nagaa fi gammachuu isiniif haa ta'u yoo jedhu gammachuu guddaatu itti dhagahama. Girmaa Silashiin jedhama. Hojii gaggeessaa olaanaa yuuneenii qonnaan bultoota Lumee Adaamaati. Birraan badhaadhina, birraan gammachuudha. Miseensota yuuneenii Lumee Adaamaa hundaaf akkasumas uummata Oromoo, uummata Itoophiyaa hundaaf baga birraa bariidhaan isin ga'e. Yuuneeniin keenya waldaalee bu'uuraa afurii fi kaapitaala ka'umsaa birrii 100,000 fi 50,000 kan hundaa'e yoo ta'u imala milkaa'inaa waggaa 28 keessatti yeroo ammaa kana waldaalee bu'uuraa 121 fi miseensota qotee bulaa 64,48 of jalatti hammatee kaapitaala isaas qarshii miliyoona 200 fi miliyoona 16 irraan ga'uun imala badhaadhinaa milkeessuun tulluu hiyyummaa diigaa jira. Yuuneeniin keenya yuuneenii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota Lumee Adaamaa fayyadamummaa miseensota isaa daran mirkaneessuuf cancala dallaalotaa fi faddaaltotaa cicciree giddu seentummaa tokko malee oomisha qonnaan bultoota irraa walitti qabuun kallattiidhaan gabaa giddu galeessaaf dhiyeessuun qonnaan bultootni oomisha isaanii irraa gatii faajii isaanii akka argatan gochaa jira. Gama biraatiin yuuneenii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota Lumee Adaamaa oomisha qonnaan bultootaatti sona dabalee gabaaf dhiyeessuuf warshaa daakuu fi daabboo hundeessuun daakuu qamadii qulqulluu fi daabboo oomishee dhiyeessuun magaalota Mojoo, Adaamaa fi Finfinneetti wiirtuu gurgurtaa banuun daakuu fi xaafii gatii madaalawaan hawaasaaf dhiyeessaa gabaa tasgabbeessaa qaala'insa jireenyaa to'achuun dirqama hawaasummaa isaa baachaa jira. Tajaajiloonni kenninu sanyii baay'isuu, tajaajila alergii fi fichisiisuu, tajaajila makanaayizeeshinii, tajaajila mana kuusaa, tajaajila liqii, akkasumas tajaajila barumsaa fi leenjii fi kanneen biroo fa'i. Teessoon keenya magaalaa Mojoo, lakkoofsi bilbilaa keenya 022161582 yookaan 022161583. Ayyaana gaarii yuuneenii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota Lumee Adaamaa.